Rahmaan Rahiim. Ambaasaaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umeyri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Ashaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan ja'ame eenyu? Abu Ubeydaa. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan ja'ame eenyu? Abdallah ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte aayata kami? Suuratul Hajji aayata 39ffaa. Beeksifni dura Nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti tahe baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti Rasuula rakkisan eenyufaadha? Yahuudota. Dura kan Nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suweeyba. Dhalaan dura amante tami? Khadijaa. Dhibeen dura Madiinatti Ashaabota miidhe dhibee kami? Busaa. Gaarri gaafa Hijraa Rasuulatti dhokate Rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa Hijraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Ma'bad. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadiir Hamzaa. Fir'awna ummata kanaa eenyu? Abu Jahal. Kan dura Assalaamu Aleykum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagessa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Iisaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashii. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayraa. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Mus'ab ibnu Jabal. Mu'aaz ibnu Jabal. Kan yeroo 2 soddaa Rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibnu Affaan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire eenyu? Amri Amri binu Luhayyi. Kan dura Madiinatti godaane eenyu? Abu Salaamaa. Kan abbaa qofarraa uumame eenyu? Haawa. Kan dura Lubeey labbeeyka labbeeyka jedhee Makkaan seene eenyu? Sumuumaa ibnu Usal. Kan dura Amiira Muuminaa jedhame eenyu? Abdallah binu Jahsh. Kan Badritti abbaa isaa ajjeese eenyu? Abu Ubeydaa. Kan dura lola Badrii qabsiisee mushrikoota irraa eenyu? Al-Aswad. Kan Ka'baa yookiin Beeytii keessatti dhalate eenyu? Haakim binu Hizaam. Kan gaafa Badrii alaabaa Muhaajiraa qabate eenyu? Aliyyi. Kan gaafa Badrii alaabaa Ansaaraa qabate hoo eenyu? Sa'ad binu Mu'az. Kan lola Badrii irraa dheesse baarritti of darbe eenyu? Abbaa Murraa. Kan Badritti muslimootaan lollu malee jedhe eenyu? Abu Jahal. Kan Bilaal Badritti ajjeese eenyu? Umayyaa. Kan Badritti eessuma isaa ajjeese kami? Umar al-Faaruq. Kan Badritti seeyfiin jalaa cabnaan qoraan seeyfii ta'eef eenyu? Ukkaashaa. Kan gaafa hijiraa fi raashaa gaafa hijiraa firaasha Rasuulaa irra rafe eenyu? Aliyyi. Kan gaara Sawraa keessatti jawwee dhiddite eenyu? Abu Bakr Siddiq. Kan sa'aa duraa Rasuulatti qabsaa'ee sa'aa boodaa poolisa ta'e eenyu? Suraaqaa. Kan hijiraa irraa hafee imaanaa Rasuulaa geesseef eenyu? Aliyyi. Misgiidni dura Cirootti ijaarame misgiida kami? Masgiidul Raamaa. Misgiidni sodaa Rabbii irratti ijaarame misgiida kami? Quba'aa. Nabiyyiin dura ergame nabiyyii kami? Nabi Aadam. Nabi Ibraahimii fi Nabi Luuxiin boodaan maatiin dura godaanan maatii kami? Usmaanii fi Ruqiyyaa. Namni gaafa hijiraa dura Rasuula arge eenyu? Namicha Yahudaa. Namni dura nama ajjeese nama ajjeesuu jalqabe eenyu? Qaabil ilma Aadam. Namni dura ajjeefame hoo eenyu? Qaabil ilma Aadam. Haabil ilma Aadam. Haabil. Nama gaarii fi nama badaa kan ajjeese eenyu? Waashiyyii. Paarlaamoota Qureeshiitiif akka Rasuulli ajjeefamu kan mirkaneesse eenyu? Abbaa Murraa yookaan Shayxaana. Rasuulli dura ergame eenyu? Nabi Nuh. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khadijaa booda tan fuudhan eenyu? Sawdaa. Rasuulli Madiinatti kan dura dalagan maali? Masgiida ijaaran. Rasuula boodaan kan dura Qureeshitti Qura'aan mul'ise eenyu? Abdallaa bin Masud. Suuraan dura buute tame? Iqra. Saahiba sirrii yookiin iccitii Rasuulaa kan jedhamu eenyu? Huzayfaa. Kan dura shahiidee taate tame? Sumayyaa. Rahmaan Rahiim. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Ashaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan ja'ame eenyu? Abu Ubayda. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan ja'ame eenyu? Abdallaa ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajji ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti Rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee tame? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti ashaabota miidhe dhibee kami? Busa. Gaarri gaafa hijiraa Rasuulatti dhokate Rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa ilmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'auna uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa Rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire.